Abbaa fi haadha hin qabu na gargaara. Akkuma hiriyaa koo fiigee taphachuun barbaada. Haadhaaf abbaa namni hin qabne baay'ee nama gaddisiisudha. Egaa akkuma beekamu obboleessa keenya firoomsa waggaarii kan mukarraa kufee baatii 3 oliif yaalatuun argatiin mana ciisaa ture. Gargaarsa isin gootaniifiin gara magaalaa Finfinnee hospitaala Abeet geessinee turre. Hospitaala Abeetitti yaalii salphaan hanga ammaa ta'aafii ture. Kanumaan wal qabatee haalli dhibee firoo baay'ee ulfaata waan ta'eef yeroo ammaa baqaqsanii yaaluun akka ulfaatu nutti himani. Kanaaf madaan qaama isaarra jiru hanga qoorutti baatii tokkotti beellamanuu qabanii yoo hangasitti madaan qaama isaarra jiru kun fooyyee argisiise saarjerii akka hojjetanii fi nuuf dhaamanii baatii tokkotti beellamanuuf qaban. Yeroo ammaa hospitaala Abeet irraa baanee mana kireessineefiiti kan jirru. Uummata si ilaalaa jiru kana warra si deeggaranis haa ta'u warra ganaa si deeggaranis haa ta'u maal jettaani? Akka isaan na deeggaraniif akkan fayyee barnoota tokkotti deebi'uuf isaaniin deeggarsa gaafadhe. Akkan fayyee akkan hin deemu olii gad deemu isaan gaafadha. Abbaa fi haadha hin qabu na gargaara. Amma ammaatti yaalamaan jira. Akkuma hiriyaa koo fiigee taphachuun barbaada. Olii gad deemee barachuun barbaada. Kanaan na deeggaran. Akkuma beekamu kanaan dura firoomsaa yaalii hedduu gootanii gargaarsa keessaniin tumsa isin gootan hundumaan gara mana yaalaatti geessinee yaalchisaa turre. Amma immoo qaxaroon qabamee seerjeriidhaaf madaan dhagna isaarra jirus humnaa ol ulfaataa waan ta'eef seerjeriidhaaf qaxaroon qabamee jira. Qaxaroo sanatti immoo deebinee gaafa seerjerii taanu birriillee humnaa ol isin gaafatanuun jedhaniiru. Kanaaf adaraa namoonni biyya keessa jirtan biyya bakkee jirtanii adaraa gargaarsa keessaniin nu bukkee dhaabbadhaa. Haadhaaf abbaa namni hin qabne baay'ee nama gaddisiisudha. Kanaaf adaraa tumsa keessan nu barbaachisaa. Adaraa uummanni Oromoo hundinuu tumsa keessaniin nu bukkee dhaabbadhaa. Firootiin yeroo inni gara hospitaalaatti deebi'u saarjerii gochuu fi maallaqa guddaa akka isa gaafatu nutti himaniiru. Kan mallee namoonni tumsa hin goonee fi tumsi keessan itti hafuuf galatooma.